Yaasiniin abbaan kaanus dhuguma fuuchuuf moo waan isaa akkam garam dubbiin? Garam maal jechuu? Maal abbaa kaanus waggaa tokko taa'ee waggaa tokko obsee ani baqaama fuuchuun qabaa dirqama jaartii sargadheen jira isheen iyyuu biyya bakkuma ummukaanus jirti kanaaf iyyuu dhufuuf deefte waan ta'eefi nam fuudha walii gallee jira. Nama akka garaa gootii argadheen jiranii nama naaf ta'uu nama ijoollee koo naa guddisuu argadheetiin jira waan ta'eefi dirqama fuuchuun qabaa. Energiyaa ummukaanus deemte waggaa tokko caalee jira waan ta'eefi amma immoo dirqama fuudhee ijoollee koo nama naa guddisu argadheetiin jira jedhe. Yeroo baay'ee barbaadee fuudhaa fi yeroo baay'ee gaafadheetanii nama naaf ta'u hin argine nama ijoollee abbaa manaa ijoollee guddisuu nama naaf ta'u hin argine amma immoo nama naaf ta'u argadheetiin jira waan ta'eefi nam fuudhaa inshaallah du'aa hinaa godhaa jechaa jira. Sirriidha moo wanti kun dhugaadha moo soba moo piraankii nu gochaa jiru moo maal jechuu? Akkam dhugumaan fuudhaa? La zabanni badde bara zabanni badde biyyi baddee jirti jechuu inni fuudhe jennaan zabanni badde biyyillee baddee jirti jechuu. Fuudhu haa fuudhu garuu xiqqoon ulfaata. Garuu yoo fuudha rakkoon qabu isheen immoo hin eeyyamteefi mee? Isheen amma kan isheen biyya baatee fi rakkoo mucaa xiqqaan illee jechuu kaanusiini maashaallah tabarakallah rabbiin isaa guddisuu rabbiin ijoollee ishee haa guddisuu fi ijoollee isaallee haa guddisuuf jechuudha. Ijoollettiin ijoollee kabaja qabdu ijoollee amala qabduudha jechuudha. Kaanusii qaammallee quraana qaraa jira hedduu barsiisaa jira. Abbaan kun baay'ee nama cimaadha. Abbaan kaanusii akka dhiirota warra kaanii miti rabbiin isaa jiraachisu rabbiin ammallee beekumsa kana caalu akkasumas immoo dandeettii kana caalu rabbiin haa kennuufi wallahi hedduu nama cimaa eenyuun ijoollee lama guddisu dhugaa rabbii eenyuutu ijoollee lama guddisu yeroo ammaa hin jiru bar dhugaa rabbiin isin hin jedhe hin jiru namatti haadha faatti kennaatu tokko inni garuu manatti uffata isaanii irraa dhiqee nyaata isaanii ofii godhee waan hunda hojjechaa fi jira rabbiin umurii dheertuu isaaf haa kennu rabbiin kabaja guddaa isaaf haa kennu jedha garuu immoo jechuudha. Amma waa'ee fuudhaa kana dhugaadha moo piraankii nu gochaa jiru moo dhugumaaniiti fuuchuuf moo akkam? Fuuchuun isaa rakkoon qabu garuu ummukaanus hin eeyyamti. Ummukaanus bara jaallattee biraan deemne rakkootu biraa deemsise jireenya fooyya'aan jiraadhaa laataa kanarra kan caalu rakkoo sin qabdu garuu rakkina sin qabdu rakkina isa rakkattee maal jettu miti maa yuutuubiin dalagatti isee matu jireenya kanarra fooyya'aan jiraadhadhe malee otoo yuutuubiirra dhugaa rabbii halkanii guyyaa viidiyoo dalagatanii yuutuubiirra hojjetaniiti sila wanta biyyaa baatu iyyuu hin qabdu isee yuutuubii torbanitti yoo tokko viidiyoo tokko gadhiiste isheen kun faayidaa hin qabdu otoo viidiyoo amma hojjetatte isheen iyyuu namaa olitti jiraatti jechuudha. Dubbiin hirkaalooteetu biyya bakkee sana dhatte malee kan isheen biyya bakkee dhatteef immoo jiruu kanarra fooyya'aan jiraadhaa ijoollee kollee jireenya gaariin jiraachisaa jireenya bareedaan jiraachisa jetteetu ijoollee isa dhiistee baate jechuudha. Namoonni baay'een arrabsaa turani jechuudha. Maa ijoollee kee dhiistee baate ati ijoolleetti dhimma hin qabdu harargeen ijoollee jaallattu harargeen akkasii jedhanii koomentii jalatti baay'ee tokko qeeqaa turani baay'ee tokko arrabsaa turani jechuudha. Namni jaallatee miti kan ilmaan isaarraa adda ba'u rakkootirraa adda nama baasa. Rakkoon immoo birriidhuma yoo birrii gahaa qabaatte ijoollee kana yoo itti waan nyaachistu qabaatte maaliif baata ijoollee kee biraa hin baatu. Garaan dhalaa hunduma nama dhalee beekutu namaa beeka jechuudha. Jaallatanii miti kan ijoollee biraa deemanii jaallatanii miti kan ilma ofii intala ofii dhiisanii biyyaa ba'anii jaallatanii miti rakkootu biyyaa nama baasa. Rakkoon arge kana ilmi koo hin argine rakkoon arge kana mucaan koo hin argine ijoolleen koo hin argine yoon deeme nan jijjiiramaa laata kan jedhamuufitu biyyaa baate jechuudha. Isheenillee kan ijoolleen itti duulte akkasii waan isheen quuftee deemteetti lolaa turan jechuudha. Koomentii nan dubbisa yeroo baay'ee viidiyoo ishee nan daawwadha. Kanaaf jennaani ati kaanus sin eeyyamtu yaa sin dhiisi. Ijoollee keetiif illee hin taatu haati hormaa maaliyyuu haa ta'u maalillee jechuudha. Si biratti gaarummaa ija gaarummaatiin ilaalti. Si biratti ija bareedaadhaan ilaalti. Gaafa si biraa deemtu ati biraa ba'uun dhiistu dhiira waan ta'eef mana keessa gadi hin teessu. Dubartiin haadharraan kan hafe haadha deessee garaadhaan baafatteen kan hafe ilmoo kee namatti namanin dhiisi.
Kaanusidhuma sanaa deebisii galfadhu. Yoo lama galuun hin danda'ama waraqaa qabdu waan ta'eef galuun hin danda'ama. Galuu wanta danda'amuuf iyyuu rabbumaa jedhi kaanusima sana deeffadhu. Viidiyoo keessii daawwal amma dandeenyu itti qaqayyarree namoonni biyya alaa jirru itti qaqayyarree siif ilaalla akka inni maallaqa siif herreegutti jechuudha. Kaanusi deeffadhuuti piraankii makeessan viidiyoo adda addaa dalagadhaa malee nama kan biraan fuudhin. Wallaahi kaanusuma deeffadhu malee nama kan biraan fuudhin. Nama kan biraa fuutee ijoollee keessin dararin, ijoolleen keessin dhiphatu. Wallaahi eenyuyyuu amma haadha namaan gahu haati Oromaa haadhuma Orommaati. Si biratti waan si jaallattuuf jecha ati waxxaatiidha. Daa'imallee ijoollummallee qabda. Si biratti gaarummaa agarsiifti ijoollee keetiif waan jaallattu sitti fakkaata garuu jechuudha. Si dudduuba faa ijoollee kee miidhuu dandeessi. Kanaafuu jennaani kaanusii masana itti rakkadhuuti biyya galchi. Dhugaa Rabbii ijoolleen biyya Ormaa jirtan illee utuu gargaartanii biyya gashitanii dhugaa Rabbii biyya galtee manuma bareedaa isaa kiraayii fudhattee silkiima bareedaa isaa bitattee jechuudha. Yuutuubii see dalagatte ji'atti 30,000 nabdu. Yuutuubii irraa jechuudha biyyu gurguddaan ilaalamti isheen hin beektu. Haalaa fi hamala nama hawaasaa wajjin walii galuu namallee hojii beeku ammatu galtee yuutuubii see hojjetatte wallaahi ji'atti 30,000 nabdu. Ji'atti 30,000 argatte inni immoo 30,000 yoo argate daraa yuutuubii isaanii ilaaltanii fi 60,000 ji'atti argatanii mana kiraayii isaanii kaffalatanii waciiyyoolee isaanii waa hunda cufatu turan sila dhugaa Rabbii yuutuubii seeraan irratti hojjettee jennaani 70,000 50,000 60,000 gadiin kaffalu. Isaan garuu viidiyoo guyyaa 3 torbee tokko torbee 2 ta'anii gadhiisu. Hojii isaaniiti waan ta'eef dandeettiin qabu piraankii manuma keessa wal gurgursanii waan argan hojjetanii guyyaarraa viidiyoo gadhiisanii inni ilaalamu beekamtiillee argachaa deemu jechuudha. Kana illee gargaarsan argatu jechuudha. Kanaaf iyyuu jennaani maaloo hin fuudhin. An akka kootti hin fuudhin. Ijoollee masaanuma fiddee ijoollee maseetti fiddee masaanuma achi waliin galchin. Dhugaa Rabbii jaallattu yookaan immoo yoo fuudha barbaadde immoo yoo lakkii nan jaalladhee mucayyoo jettu kanas nan jaalladhee nan barbaade jette biyya kaanus jirti miti galchi. Isee galchiiti kaanus gashiiti mana kiraayii isheedhaa iddoo tokko fuudhi kaanus iddoo tokko fuudhi. Kaanus yuutuubii irraa dalagattee ijoollee isheen jiraachifatti. Ati immoo yoo fuudha barbaadde ishee wajjin hin jiraatta. Kana yoo walii galteedhaan kaanus iyyamtee iyyama seetii yoo ta'e fuudhuu hin dandeessa. Kan kanaachi haadhuma Ormaa ijoollee keetti hin fidin ilaa abidda keessa lixxa. Wallaahi abidda quba kaa'uuf deemta. Waan sa'idoon ta'aa jiru argaa jirta. Waan sumayyaan ta'aa jiru argaa jirta. Ijoollee keetti fiddee abidda naqe. Dhugaa Rabbii ijoollee keetti abidda hin fidin. Ila ijoollee kana guddisuu dadhabde miti. Uffata irraa miicuu dadhabde. Nyaata gochuu dadhabde miti. Gashii kaanusiin gashiiti yuutuubii irra dalagaa 2 ta'aati. Isin lamman yuutuubara waan ta'eef yuutuubii irra dalagaati birrii argadha. An akka kootti kana isin gorsa. Birrii harka keessan keessatti dhiiftaniitu maallaqa harka keessan keessatti dhiiftanii iddoo biraa hojii barbaacha deemtu. Ana kanumatu nagarrama dhugaa Rabbii. Kaanus kun yeroo baay'ee irraan dubbadhan innis utuu beekamtii qabdu utuu dandeettii diraamaa adda addaa qopheessuu dandeessu piraankii adda addaa qopheessuu dandeessu silkiidhuma ishee keessatti birrii dhiisteetu biyyaa baate jechuudha. Yeroo tokko qalbii nama lakkafa beektanii namarran ilaalina. Qalbii nama lakkafallee namallee rukuta jechuudha. Kanaaf jenna an kan jedhu galiiti ijoollee keetti laatu girri uumamanii dhiirri hin ta'u waan ta'eef galii ijoollee kee guddifadhu. Dhugaa Rabbii ana immoo kan nagarrame hunda keessaa mucattii isaanii dubbii hirkatti qabdi. Dhugaa Rabbii dubbii hirkatti qabdi. Hirkubatti tuffatee jira mucaan iyyuu jechuudha. Akka inni hin fuune hirkatti tuffatee jira. Haasaa harkatti qabaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu kaanis iyyuu hin jaallanne fuuchuu kee. Haadhuma kaanuun sana gashi biyya sana. Kanaadaan sun isaaf. Ameerikaan jedhan isaaf. Galaati yuutuubii irra hojjetadhaati jiraadha. Namaa walitti jiraattu yuutuubii irra hojjettan dhugaa Rabbii. Namaa walittis akkamii bashannantanii jiraattu. Seeraa yoo yuutuubii hojjettan. Ani kanan jedha waan hin jedhuun qabu yoo balleesse immoo dhiifama naa godha. Laayikii, sabskiraayib godha.